Ashamaar kafuunii akkam jirtu kabajamtootaaf daawwattoota TV Mo'aa irraa oduuwwan sa'aatii kanaaf qindeeffannee isin biraa qaqqabsiisna. Oduu isinitti himuudhaan kan isin waliin turu Ammeeroon Lammiitii nu faana tura. Hariiroon dippiloomaasii Itoophiyaa fi Turkiyyee bara faranjoota 1896 kan eegaledha. Michummaan baroota dheeraa qabu kun qarqara galaana diimaa irraa eegaluudhaan hanga yaa'aa laga Abbaayitti kan fuulla'e yoo ta'u, taateewwan seenaa adda addaatiin osoo hin gufatin guyyaa har'aas bu'uura cimaadhaan dhaabbatee argama. Hariiroon kun ammoo daldalaa fi dippiloomaasii qofaadhaan osoo hin daanga'in hidhata aadaa fi amantiitiinis kan gabbatedha. Turkiyyeen bara 1926 Itoophiyaatti imbaasii ishee kan bante yoo ta'u, Itoophiyaan ammoo bara 1933 Ankaaraatti imbaasii ishee bante. Pireezidaantiin Turkiyyee Raajib Xaayib Erdoğan bara faranjoota 2015tti Itoophiyaatti daawwannaa hojii taasisanii kan turan yoo ta'u, yeroo ammaa kana ammoo Erdoğan waggaa 11 booda deebi'anii gara Itoophiyaa dhufani. Ministeerri muummee FDR Dr. Abiy Ahmed ammoo bara faranjoota 2021 Turkiyyeetti daawwannaa hojii taasisanii turuun isaanii ni yaadatama. Yeroo sanatti biyyoota lamaan gidduutti dameewwan adda addaatiin waliigalteen mallattaa'ee ture. Hariiroon biyyoota lameenii jaarraa 16ffaa keessa eegale yeroo ammaa kanas dameewwan garaagaraatiin cimee itti fufee jira. Itoophiyaan yaa'ii gamtaa 39ffaa irratti faayidaa biyyaalessaa ishee kan calaqqisiiste ta'uu ministeerri dhimma alaa beeksisee jira. Ministeerri deetaa ministeera dhimma alaa Ambaasaadder Birhaanuu Tsaggaayee ibsa miidiyaaleef kennaniin Itoophiyaan simannaa keessummootaa irraa kaasee haga gaggeessaatti yaa'icha milkaa'inaan keessummeessuu ishee ibsani. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed yaa'icha irratti ergaa dabarsan dabalatee yaa'icha cinaatti hooggantoota biyyoota adda addaa fi dhaabbilee waliin mariin damdaneessaa fi gamlamee gaggeessuu isaanii yaadachiisanii jiru. Yaa'ii hooggantoota gamtaa Afrikaa 39ffaa kana irratti hooggantoonni biyyoota 41 hirmaachuu isaanii fi ministeeronni dhimma alaa 48 argamuu isaanii Ambaasaadder Birhaanuu Tsaggaayee eeranii jiru. Namoonni 20,000 ol yaa'ii hooggantoota gamtaa Afrikaa 39ffaa yaa'ii marii raawwachiiftoota 48ffaa fi yaa'ii lammaffaa Itaalii Afrikaaf gara Finfinnee akka dhufantu eerame. Keessummoota kanneeniif tajaajilli geejjibaa fi hoteelaa sadarkaa isaa eeggate dhiyaachuun isaa keessummoota kan gammachiise ta'uu Ambaasaadder Birhaanuun dubbatanii jiru. Keessummoonni kunneen misooma magaalaa Finfinnee keessatti babal'achaa jiruun dinqisiifamuu isaanii fi
Fakkeenyummaa kana immoo gara biyya isaaniitti akka fudhatan ibsuu isaanii Ambaasaadder Birhaanuu Tsaggaayeen ibsuu ETVtu gabaase. Hariiroon dippiloomaasii Itoophiyaa fi Ruwaandaa tumsa daldalaa fi investimentiitiin cimaa dhufeera jedhame. Hewaan Shumaa dabalata qabdi. Hariiroon dippiloomaasii Itoophiyaa fi Ruwaandaa tumsa daldalaa fi investimentiin cimaa dhufeera jedhame. Hariiroon dippiloomaasii Itoophiyaa fi Ruwaandaa tumsa daldalaa fi investimentiin cimee akka jiru Itoophiyaa fi Jibuutiitti Ambaasaaddarri Ruwaandaa Gamtaa Afrikaa fi Koomishinii Dinagdee dhaabbata mootummoota gamtoomanii Afrikaatti bakka bu'aan dhaabbata Ruwaandaa Chaarlis Karumbaa ibsanii jiru. Itoophiyaan yeroo waldhabdee keessoo Ruwaandaatti jiila waraanaa bobbaasuun nagaa fi tasgabbii Ruwaandaa keessatti gahee ijaarsa nageenyaaf shoora olaanaa baachaa turuu ibsanii jiru. Kun gumaacha Itoophiyaa ta'uun ibsuun michummaa gadi fagoo biyyoota lamaan gidduu jiru kan mul'isu ta'uu himan. Hariiroon dippiloomaasii Itoophiyaa fi Ruwaandaan imbaasii banuu bira kan darbe akka ta'e ibsuun koomishiniin ministeerota waloo hundeessuun bu'uura dhaabbataatiin michooma waaraa uumuu danda'aniiru jedhan. Hariiroon dippiloomaasiin biyyoota gidduu jiru gama hawaasummaa fi dinagdeetiin tumsa cimaa uumaa akka jirus hubachiisanii jiru. Gama fayyaa, ijaarsa mana jireenyaa fi misooma magaalaatiin walta'iinsa isaanii cimsuuf hubannoo waloo irra ga'uu isaanii ibsuun barattoonni fayyaa Ruwaandaa Itoophiyaatti dameewwan ispeeshaalitii fi sab ispeeshaalitii adda addaatiin barnoota isaanii hordofaa akka jiran ibsanii jiru. Biyyoonni kunneen damee waraanaa irrattis waliin hojjechaa akka jiran eeruun gama kanaan leenjii fi muuxannoo wal jijjiirraa geggeessaa akka jiran dubbatan. Hoogganaan raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa hariiroo waraana biyyoota gidduu jiru cimsuuf gita isaanii Ruwaandaa Jeneraal Mubaarak Mugaangaa waliin muuxannoo wal jijjiirraa fi marii geggeeffamaa ture akka fakkeenyaatti kaasanii jiru. Hariiroon dippiloomaasii cimaan Itoophiyaa fi Ruwaandaa gidduutti ijaarame carraa daldalaa fi investimentii babal'isuun tumsa isaanii akka cimsuuf ibsanii jiru. Daandiin qilleensa Itoophiyaa guyyaatti balallii kallattiin yeroo 3 gara Ruwaandaa Kigaaliitti kan taasisu ta'uu eeruun kunis daldalaa fi investimentii akkasumas hariiroo uummata biyyoota lamaanii cimsa jedhan. Bara 2025tti lakkoofsi tuuristoota Itoophiyaa daawwatanii 15% dabalee jiraachuun ibsamee jira. Efreem Malkaamuu dabalata oduu kana akka taanutti simbiraanga. Itoophiyaan bara 2025tti daawwannaa turistii idil addunyaa 15% dabaluun bu'aa gaarii galmeessisteen bakkeewwan turizimii addunyaa saffisaan guddachaa jiran keessaa tokko ta'uu ishee baaroomeetirri turizimii addunyaa kan dhaabbata mootummoota gamtoomanii ibseetu jira. Kunis ragaa turizimii Saharaa wabeeffachuun kan dhiyaate ta'uunis himameera. Akka gabaasa BBC'tti biyyattiitti guddinni haaraan gama turizimiin argame kun gartokkoon isa tasgabbiin nageenya Itoophiyaa fooyya'aa ta'uu hordofee dhufe yoo ta'u, kunis waggoota darbanitti walitti bu'iinsa naannoo Tigraayitti uumameen walqabatee sektarri turizimii hirrachuu irraa gara deebi'ee ka'utti ce'uusaatiin kan walqabatudhas jedhameera. Bara 2023 irraa eegalee gara bakkeewwan kaabaatti balaliin deebi'ee jalqabuu fi bara 2024tti fedhiin imalaa haaromfamuun guddina kanaaf bu'uura kaa'uu akka danda'e gabaasichi hubachiisee jira. Baaroomeetirri turizimii addunyaa akka mul'isutti Afrikaan waliigalaan dhufaatii turistii idil addunyaa 8% dabaluun ardiilee addunyaa keessaa saffisaan kan guddachaa jirtu taatee jirti. Guddina kana keessatti Itoophiyaan gumaacha olaanaa qabaachuu ishee gabaasni kun ni eera. Gabaasichi akkasumas investimentii bu'uuraalee keessummeessitotaa fooyya'insa tajaajilaa akkasumas bara 2025tti waltajjiin dijitaalaa Visit Itoophiyaa jedhamu eegaluu dabalatee amantaa imaltootaa deebi'ee ijaaruuf tarkaanfiiwwan adda addaa fudhataman caqaseera. Turistootni gabaasa kana keessatti caqasaman akka jedhanitti Itoophiyaan daawwattoota deebi'anii fi imaltoota haaraa keessumaa dargaggoota muuxannoo alaaf aadaa cuuphaa barbaadan irraa fedhii dabalaa jirti. Opereeterootni turizimii tokko tokko ammoo bara 2024 fi 2025 gidduutti gaaffiin imalaa fi buukii tajaajilaa dabaluu isaa gabaasanii jiru. Kunis haala nageenyaaf dhaqqabummaa fooyya'aa jiru kan calaqqisiisu yoo ta'u, ogeeyyiin industirii turizimii Itoophiyaa akka jedhanitti
biyyattiin bakka guddaa turizimii aadaa, seenaa fi uumamaa ni qabdi. Hawwatawwan ijoo turizimii keessaa hambaa qaroominaa Aksum, gaarreen Baalee, Fincaa'aa Soorii fi gammoojjiin Oomoo bakka hambaalee aadaa adda addaatiin beekamu ta'uun isaas gabaasicha keessatti eeramee jira. Akka gabaasa kanaatti Awurooppaan bara 2025tti illee naannoo addunyaa keessatti baay'inaan daawwatamu ta'uun itti fuftee namoota gara miiliyoona 800 dhufan simattee jirti. Haa ta'u malee Afrikaa, Eeshiyaa fi Laatiin Ameerikaa keessatti guddinni saffisaa galmaa'uun dhangala'aan turizimii idil addunyaa gara naannolee adda addaatti babal'achaa jiraachuunis gabaafamee jira. Abbaan taayitaa barnootaa fi leenjii Itoophiyaa dhaabbilee madaallii malee qacaran akeekkachiisee jira. Abbaan taayitaa barnootaa fi leenjii Itoophiyaa dhaabbileen barnoota olaanoo hundi gahumsaa humna namaa qacaranii osoo hin mirkaneessin akka hin qacarre akeekkachiisee jira. Kanaanis abbaan taayitichaa dhaabbileen kun ogeeyyii kamuu kan biyyaan alaarraa argamaniif waraqaa ragaa ogummaa biyya keessaa waliin utuu waliin simsiisin qacarriis ta'e guddina sadarkaa kamuu akka hin taasifne kanneen kana sarbanii argamanis seeraan akka adabaman of eeggannoo kaa'e. Hojjettoonni akaadaamii qorannoo fi bulchiinsaa ragaalee barnoota isaanii mirkaneessuu qabu. Keessumaa ragaalee dhaabbilee barnootaa dhuunfaa irraa argamaniif dursa kennu, kanneen biyya alaarraa argaman immoo madaallii hiriyaa gaggeessuu akka qaban abbaan taayitichaa itti dabaluudhaan dhaamee jira. Abbaan taayitichaa dorgommii qacarrii haaraa guddina sadarkaa fi faayidaa kanaan wal qabatu ragaa barnootaa irratti hin hunda'amne kamiyyuu qaama dhimmi ilaallatuun tarkaanfii seeraa kan fudhatu ta'uu akeekkachiiseera. Kana malees hooggantoonni dhaabbilee sadarkaan jiran hojjettoota isaanii barnootaa fi leenjiif yeroo ergan ragaa mirkaneeffachuu fi madaallii hiriyaa ilaalchisee odeeffannoo gahaa akka kennan waamichi kan taasifame yoo ta'u, hojjettoonni ulaagaalee dursaa guutanii rakkina tokko malee tajaajila argataniif gargaarsa barbaachisu akka godhanis abbaan taayitichaa beeksisee jira. Biiroon abbaa taayitaa eegumsa naannoo magaalaa Finfinnee qaamolee oomisha pilaastikii bakka bu'u oomishan waliin marii taasisee jira. Liyaa Taaddasee dabalata qabdi. Biiroon abbaa taayitaa eegumsa naannawaa magaalaa Finfinnee qaamolee oomisha pilaastikii bakka bu'u oomishan waliin mari'atee jira. Maricha irratti haasaa kan taasisan hojii gaggeessaan abbaa taayitichaa obbo Didhaa Dirribaa akka jedhanitti pilaastikoonni addunyaa irratti hedduminaan oomishaman haga eegameen olitti naannawaa keenya miidhaa jiru. Rakkoon kun kan biyya keenya qofa osoo hin taane rakkoo addunyaa guutuuti jedhan. Kanaafis biyyoonni addunyaa dhibbeentaa 66 fayyadama pilaastikii irratti qoqqobbii kaa'us eeran. Akka Afrikaattis Itoophiyaa dabalatee Ruwaandaa, Keeniyaa fi Taanzaaniyaa faan biyyoota fayyadama pilaastikii irratti qoqqobbii kaa'uun naannawaa isaanii eeggachaa jiran ta'uu himaniiti jiru. Korojoo pilaastikii kamuu fayyadamuun kan hin hayyamamne ta'uu fi biyya keenyattis seerri fayyadama pilaastikii dhorkuuf ba'e sirnaan tajaajila irra oolaa jiraachuu kan himan hoogganichi galteewwan oomishaalee pilaastikii bakka buusuuf oomishamaniif fayyadan irratti daballiin gatii mul'achuus kaasaniiti jiru. Maricha irratti rakkooleen gama oomishtootatiin jiranii fi yaadonni furmaataa gama lamaaniinuu kan ka'an yoo ta'u, dhaabbilee oomisha pilaastikii bakka buusuuf hojjetan mootummaan akka utubuus ibsaniiti jiru. Daayirektarri seera kabachiisuu abbaa taayitichaa obbo Lammeessaa Guddataas addunyaa irratti waggaa tokkotti pilaastikii toonii miliyoona 1 ol oomishamuu kaasanii kuufamni isaa haala kanaan yoo itti fufe dhala namaatiif balaa cimaadhas jedhan. Oomishaalee pilaastikii tajaajila yeroo tokkoof qofa oolan oomishuunis ta'e itti fayyadamuun seeraan kan nama gaafachiisu ta'uu fi uummanni tumsaa haga ammaatti taasisaa jiru cimsee akka itti fufu waamichi dhiyaateera jechuun kan gabaase dhaabbata pireesii Itoophiyaati. Itti aanaan kantiibaa magaalaa Asoosaa duraanii malaammaltummaadhaan himatamuun hidhaa cimaa waggaa 10tiin adabamanii akka jiran ibsame. Manni murtii olaanaa magaalaa Asoosaa itti aanaan kantiibaa bulchiinsa magaalaa Asoosaa duraanii obbo Nigaatuu Qilxuu Bultii malaammaltummaa raawwataniin hidhaa cimaa waggaa 10 fi adabbii maallaqaa akka itti murteesse beeksise. Manni murtichaa dhaddacha gurraandhala 16 bara 2026 taa'een himatamaan kun labsii yakka malaammaltummaa aangoo seeraan ala fayyadamuu fi maallaqa mootummaa saamuudhaan himatamee turuu ibse. Kanaanis manni murtichaa ragaa dhuunfaa fi sanada abbaa alangaa erga qorateen booda gochi isaa yakka cimaa akka ta'e eeruudhaan adabbiin kun itti murtaa'uu
ibse. Itti aanaan kantiibaa magaalaa Asoosaa duraanii kun erga himannaawwan lamaan yakkamaa ta'uun mirkanaa'ee booda manni murtii hidhaa cimaa waggaa 10 fi maallaqa qarshii 4,500 akka adabamu murteessuu ibsuudhaan adabbiin kun seera adabbii yakkaatiin kan shallagame ta'uutu eerame. Adabbii hidhaa fi maallaqaa kanaan alattis qabeenyi ilma isaa fi namoota dhuunfaa adda addaatiin akkaataa hin malleen aangoo itti aanaa kantiibaa fayyadamuun saamamee ture seeraan akka to'atamu manni murtichaa qabeenyichi mootummaaf galii akka ta'u murteessuun ibsee jira. Murtiin kun bu'uuraa tumaalee labsii adeemsa falmii addaa fi ragaa farra malaammaltummaa lakkoofsa 434 muraa 1997 fi labsii fooyya'insa isaa irratti kan hundaa'e ta'uu manni murtichaa eeree jira. Buqqaatonni Sudaan 529 ol waggaa 2 keessatti gara biyyaatti deebi'u dhaabbanni mootummoota gamtoomanii beeksisee jira. Gammachuu Tasammaa dabalata qaba. Jaarmiyaa mootummootaatti dhaabbati dhimma godaantotaa IOM waggoottan lamaan darban keessatti baqattoonni Sudaan 529 ol biyyoota ollaarraa gara biyyaatti deebi'uu beeksiseera. Jaarmiyaa mootummootaatti dhaabbati dhimma godaantotaa baatii amajjii bara 2024 irraa kaasee hanga muddee bara 2025tti gara Sudaanitti deebi'an galmeessuusaa gabaasasaa kan dilbata darbee baaseen ifoomseera. Sudaan eebila bara 2023 irraa eegalee walitti bu'iinsa cimaa keessa kan jirtu yoo ta'u, waraanni kun humna waraanaa Sudaanii fi garee finciltootaa Rapid Support Force gidduutti kan itti fufee jirudha. Akka gamtaan mootummootaa ibsetti walitti bu'iinsi kun rakkoo namoomaa addunyaa keessaa garmalee hammaataa ta'e keessaa isa tokkodha jedhe. Waraanni kun lubbuu namoota 10,000 balleessuun namoota gara miliyoona 13 olii ta'an qe'ee isaaniirraa buqqiseera. Lakkoofsi uummata Sudaan waliigalatti gara miliyoona 48 ta'a jedhamee kan tilmaamamu yoo ta'u, kana keessaa lakkoofsi baqattootaa gara biyyoota ollaatti baqatanii gara miliyoona 4.5tti tilmaamama jedha gabaasi United Nations dhiyeesse. IOM akka ibsetti namoota deebi'an keessaa 89 baqattoota duraan gara biyya Masriitti baqatan yoo ta'u, 11 gadi kan ta'an ammoo biyyoota Chaadirraa kanneen deebi'anidha. Akkasumallee muraasni isaanii biyyoota kanneen akka Itoophiyaa fa'aarraa kan deebi'an ta'uu hubachiiseera. Namoota deebi'an ilaalchisee 41 sababa nageenyi fooyya'ee fi kan deebi'an ta'uu eeree akkasumas 26 sababa hojii fi filannoo jireenyaa fi akkasumallee 19 maatii isaanii ilaaluuf 9 immoo dhimma seeraa fi sababoota garaagaraatiin kan wal qabatu ta'uu ibsameera. Dhaabbatichi dabaluun akka ibsetti namoota deebi'an keessaa 67 gara naannoo isaanii duraan jiraatanitti deebi'uuf fedhii qabaachuu yaadachiiseera. Pireezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp Iraan waliin marii taasifamu irratti alkallattiin kan hirmaatan ta'uu beeksisanii jiru. Pireezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp marii Ameerikaa fi Iraan waliin Jeneevaatti gaggeeffamu irratti alkallattiin nan hirmaadhaa jedhani. Pireezidaanti Tiraamp kana jedhanii sa'aatii muraasaan booda dubbi himaan ministeera dhimma alaa Iraan maricha ilaalchisuun abdii qaban ibsanii. Dubbi himaan kun Yuunaayitid Isteets kan kanaan dura turerra caalaa amma yaada qabaatteetti jedhani. Ministeerri muummee Israa'el Beniyaamin Netanyaa'u mariin kun osoo hin jalqabamin dura Iraan gabbisaa niwukilaraa ishee guutummaan guutuutti barbadeessuu fi yuuraaniyeemii gabbate ammoo guutummaan guutuutti biyyattii keessaa akka ba'u gochuun marii keessa galuu qaba jechuun dubbatanii turani. Ministeerri muummee Israa'el Beniyaamin Netanyaa'u itti dabaluudhaan mariin kun baalaastik misaayilii Iraan dabalachuu qaba jechuun yaada isaanii kennanii turani. Daawwattoota keenya oduun nuti sa'aatii kanaaf qindeeffanne kan isin haga ammaatti daawwattan fakkaatu turani. Oduu isinitti muudhaan Ameeroon Lammiis waliin tureera. Qophiileen TV mo'aa kanneen hafan biroon itti fufuu isaan waliin turtii gaarii.